Ergiti. Qali du'aa'ii naa goosisi jain manguddoo gandaa hayya. Abshir abshir. Maaliifin kana siin jee ija namaa si seenee jira akka malee atiif hin beektu. Hasaawni kee maal ta'uu qaba faamilii kee wajji haasaayi du'aa'ii jabduu asirraa godhanii wayiifin jee. Shira meediyaa kanarra jiru nuti warra meediyaa kanarra jiru beeka. Namni meediyaa kana nama dura jiru nama nyaatee nama liqimsee ifi jiraachuu barbaada. Sagaluma atiin haasoftu sanaahuu silaa namni san bakka kee bu'ee dubbatee fadha. Sii galee? Yaa. Kanaaf wanti ani ammaan si gorsu la wanti an si gorsu amma ummaa tee dawwalii abbaa kee maallaqa itti ergi sheekkoota walitti qabanii warra diin qabu qomarraa maqaa keetiin du'aa'ii jabduu sii godhuu qaban. Maaliif ni beektaa? Du'aa'ii si godhanii jiran. Fudhadhu jecha kiyya kana. Sirri du'aa'ii si godhan akka ati maraattutti anaa sii himaa dhaggeeffadhu ani waanin je'eef hin qaba. Ijoollummatin kanas himuudhaaf ummaa tee abbaa keetitti bilbilii maallaqa itti ergii akkana gaa godhanii du'aa'ii asii godhanii ayyee. Kalaas. Ija namaa ija itti yaadanii ijji akkas seentu qalbii tee si rabbashanii jiran. Itti yaadanii du'aa si godhan abbaatii anaa sitti hima. An rabbi malee naman sodaadhu. Sii galee akka obboleessa kiyyaatti waa si hima. Yeroo san ni agartaatu. Akkam jedhan beektaa? Du'aayii goona jedhaniiti du'aayii goone ajjeefna jedhanii intinii jedhan waan biraa goggodhan. Du'aayii qofaa miti waan hedduu takka waan hedduu takkaan argee. Yes. Beekatu. Du'aayii irraa godhi ati an sitti himeen jira. Akkana akkas jechuun hin barbaachisu. Hin barbaachisu hin barbaachisu. Namoonni immoo wanta kan jaa akka Oromoottis akka nama asirra jirutti sagalee namaa qabuudhaaf namoonni hedduu shira hojjettan shirri kun isinit deebi'a. Waan takka takka illee waan isinit deebi'ee jirullee numa agartanii. Muzambil qofaa fi miti waa hedduu takka jira. Har'a namaan naa dawwale. Wallaahi rabbii guyyaa qiyamaatti isin kakadhe. Sheekotiin Abbaan Nabiil kun wallaahi lazii icc ish maal boo namni akkanaa. Dande'a. If dhaqqabi ja'i mucaa saniin galatoomii Nasraa an nama du'aa'ii ati godhaaf jettu dhageenyee du'aa'ii goonee waan agarrees jira. Mucaa saniin faamilii yoo qabaate faamilii isaa dawwalee if haa dhaqqabu du'aa'ii jabduu goosifachuu barbaachisaa naan jaan. Wallaahi laziim. Wallaahi billahi. Si dhiyaataatti. Wallaahi. Kanaafuu maal goota warra miidiyaa wajjiniin oggu dhufte best faamilii kee warra si hordofu qofa hojii haasa'i. Miidiyaa kana yoo sagalee ati qabaatte namoonni si dura sagalee qaban si balleessan. Guys, qisaa takkaan isin himaa dhaggeeffadhaa Oromoo mee. Ani amma hamtuullee hin qabuu fi noormaala ta'eetiin haasa'a. Waggaa 4 dura. Waggaa 4 dura gaafaan biyya Ijipti irraa bahu san gaafaan biyya baqaa irraa bahu nam takkaan hin mari'anne yeroon bahuu deemu namoota muraasa yaameetiin anaa deemuuf sa'a 2 3 naa hafte kottaa na gaggeessaa jeen. Namoota san nin jaaladhaa nin kabajaa afaaniin ta'us hojiin ta'us Oromoof sagalee waliin ta'aa turre. Tokko doktora Fuurree Diifaadha. Mubaarik Halaaluma wal beeknu guyyaa tokko lama wal argine. Aslii ammoo hedduu walitti dhiyaanna turre. Hedduu walitti dhiyaanna. Ani Ijipti sani mana kiyya namni hedduun hin beeku nama muraasaa beeka. Aslii faa namoota biraa nama shammoojja akkanaa beeka ijoollee dhiiraa keessaa namni biraa tokko mana kiyya san hin beeku. Dhalaaleen gara nama 7 moo 8 qofaa beeka. Ani amata 4 Ijipti taa'ee. Duuba waan kana akkaantu dubbachaa hin jiru garuu wanni isaan lafee na dhayxee jirti. Akka malee hanga ammaa natti dhagamee na keessaa dhumuu diddee yeroon isaan arkullee ni yaadadha. If jalaa hillee niin baasa yeroo hedduu Facebook TikTok kana jalaa. Laa. Ila waan takka beekaa. Aslii kana hedduun jaaladha. Ammallee hamtuu godhee dubbachaa hin jiru. Gaafaan deemu isa qofa amaneetiin isa yaamee isaa fi reedii nama naa fidaa kottaa jeeni deemuuf hin deeman jenne. Namaan doktiree xayyaaraatiif fuudhuu deemna jeetii yaamee manatti surprise godhe. Akkan deemu ni rifatanii sa'a lamaan hafte san makiinaa nuuf yaamanii namatti illee ni himee, reeduma fa'aa dawwalee Mubaarikitti illee himee. Ayyoo Nasraa, itti fufi, itti fufi. Niin deeme. Duuba namaaniin kaaroo keessa wal lolee ture ani. Dhagaya. Namaaniin kaaroo keessa wal lolee ture osoo achirraa hin deemin. Nillee dhawamee ture. Gaafaan dhawame san famousni meediyaa kanarra jiru guutuun Nasraan ni sobdi jedhanii warri Kaayiroo keessa jiru jechuudha. Kanaafi hawaasa kana adda cabsuuf sagaleen an uummata kanaa tahaa ture uummata biratti fudhatama na dhorkuudhaaf, ana tana na kuffisuudhaaf, meediyaa irraa na balleessuudhaaf Nasraan ni sobdi jedhanii group ijaaranii Facebookaan gara hunda YouTubeiidhaan namni as keessatti tume hin jiru, sobaaf akkana itti caseiif akkana itti jedhanii ummata biyya hin jirre, ummata biyya alaa jiru kan hedduu na jaalate diyaaspooraan, because waan hin sagalee Oromoo onnee irraa ta'uuf hedduu na jaalatti. Sabni biyya alaa jiru kun onnee irraa hin dubbadhe. Yeroon dubbadhusi namoota paartii deeggaranii fi warra mootummaa kana akka ittiin haleelaa ture namni hundi ni beeka. Facebook Nasraa Gursum jedhu jala yoo seentan fiigiyooleen gaafasii hundi ni jirta kan kaafamne. Duuba gaafaan achitti ani miidhamu san dhaawame kan nam takka rabbi malee na bira hin jirre. Yeroon ani dhawamu halkanii bawwaabaa Masriitu dha'e jaanii ni kijibdi jaanii addunyaa meediyaan biyya alaatii fi biyya keessaa meediyaan kun guutuun sagalee Nasraan akkamitti Kaayiroo keessa dhawamti jaanii namni hundi iyyee jechuudha. La ila asli muciyyoo taan san Mubaarik sagaluma tana hawaasa bira fudhatama na dhorkuudhaaf ni kijibdi jedhanii kan rabbi malee namni takka na bira hin jirre kun viidiyoo dalaga, kun live seena, kun ni haasawu, anaa fi hawaasa kana jidduu akka qaraa dhaabbachaa turan. Ani yeroo san dubbachuu hin dandeenye. Guyyaa 4 ooleetiin live seenee waan narra dhufe hunda dubbadhee ummanni narraa dhagahee use. Qabatanii ni ta'aniiti gara baatii 7 moo 8 mee dhaggeeffadha. Amma aslis nin jaadha, Mubaarikis nin kabajaani. Gaafaan ani Kaayiroo irraa deeme anaa bahee guyyaa 3 namootaan awwalloleen kaniin aslii manatti yaamee akka obboleessaatti gaggeessaa kiyyarratti yaadannoolee kannee fi itti na yaadadhaa, ani deeme aslii keenya obboleessa kiyya isinii addaan baanus wajjin jirraa jeenii na gaggeessan. Diree xayyaaraa bahanii na gaggeessan. Hagguunan xayyaara irraa bu'e namoota nan gaafas wallolee walitti qabatanii aslii fi Mubaarik manatti afeeranii mee dhaggeeffadhaa waan isaan na godhan laa. Ani immoo waan kana irraan dubbadhe bal'isee jechuudha. Hammeenyaa fi akkuma seenaatti isinii himu jira Oromoo. Mana yaammatanii dhalaalee san Facebooka bananii fi wal faraqaa Mubaarikii fi Asliin dhalaa mana saaloona guddaa afatanii Kaayiroo keessatti Nasraa walii Ijiptirraa deemte biyya Jarman seentee nutti asin deebitu ja'anii nyaata kana afeeranii, barcaa kana afeeranii, live Facebooka bananii fi nama 7,000 mana Aslii ta'uu mana Mubaarik ta'uu mana Aslii nama 7,000 ture warri na arrabsu jechuun nadhoo san afeeranii an biyya irraa booda Nasraan ni sobdii, caseiin asii deemtee Oromoo gurgurtee deemtee kijiba baastee deemtee namni isii tuqeen jiruu ifiif bawwaabaan iftumte. Bawwaabaa jechuun zabanyaa tume malee namni isii tuqeen jiru. Kana jechuun na xiqqeessuu fi Oromoo keessaa humaa hin qabdu, zimbiloo takka namni isii tuqeen jiru, nuutu Oromoodhaaf bakka bu'aa, isiin dhaggeeffatinaa jechuudha afaan Oromootiin. Isinii galee? Na arrabsisiisaa turanii, na wajjin nyaatanii akka malee na arrabsisiisaa turanii gaafa san ani achirraa deemeetiin jira. Hawaasni kun guutuun natti bahee jechuu sababa isaaniiti, sababa Aslii fi Mubaarik. Hogguu Mubaarik cufe Aslii bana mana. Mana Mubaarik nama 8,000 anasiin jira. Live seenuu hin danda'u, biyya kanaaf keessummaadha. SIM card hin bitanne. Na waccisiisanii ummata kana hawaasa kanaa fi ana akkanatti addaan dha'uudhaaf nuti sagalee teessina hawaasa irraa humaan qabdu jedhanii sagalee narraa fuudhuuf akka isaaniitti. Nadhoo ijoollee ganda keenyaa tan nuti wal lolle waggaa kageewu deemnu afeerratanii kaniin sixootaa hunda waan laaqanatti nyaatanii jimaatti nyaatti itti bitatanii waa meeqa godhan asliidhaa kanneen biraa deeme obbolummaa naganee bakkaan silaa ani deemee biyya san amma dheeyxee sammuu si jeequu hin qabnuti je'ee silaa na bira dhaabbachuu qabu asliin akkasitti nama natti Kaayiroo guutuu na baasee biyya keessaa fi biyya alaa daawwattoota nama 15,000n Mubaarikii fi Aslii jidduu Facebook lamaan irratti ummata na duulchisaa turame. Ajaa'ibaa. Kana jechuun Nasraa asii waliin sagalee ta'aa turre biyya kanaa deemte biyya dheexe sanitti fudhatama haa dhabdu meediyaa kanarraa haa galtu haa dhabamtu jechuudha yaadni isaanii. Garuu ani meediyaas nin beeka, hawaasas akkaan itti hojii deemu nin beeka. Yeroo saniif miidhameen ture. Hawaasni waan hedduu isaanirraa ka dhugoomfatee jira. Ani haasawa isaanii san faashileessuuf yeroo san laayifii seenee biyya kanaaf keessummaan afaan hin beeku, biyya hin beeku, simikaardii hin qabu, hoteela keessaan jira, gabbahee dubbachuu hin danda'u. Wanni narratti godhan waan fokkota. Garuu waan san qabatamaan ka beeku anaa fi Rabbi. Tumamuu, tumamuu baadhus anaatu beeka. Tumameen itti mana hakimaa seene. So sagalee takkaan dhabe jechuu barbaadeeti an gaafa san. Sinii galee na xiqqeessuu fi na tuffachiisuu fi hawaasa keessaa na baasuu irratti Mubaarikii fi Asliin akka malee narratti hojjetanii turan. Ani amma dhiifama naa godhaa. Yeroo waan san yaadadhu Aslii fi Mubaarik bulookiin godha TikTok kiyya jala. Yeroo haajaan jirtu qofan bulook irraa kaasee wal agarra. Waan nagee walitti qabnu seetanii mi Oromoo. Ani ifitti qaba. Haga ammaa jechuu. Duuba maaliin jechuu barbaada? Shirri abbatti deebi'a. Nama tokko yoo jibbaa irratti labsan obsi manii fixadha obsi. Nama tokko yoo jibbaa irra labsan ka haqa kan kee beeku Rabbi, ka dhugaa kan kee beeku Rabbi, kan si bira dhaabbatu Rabbi, ilma namaa yoo shiraan qaqqabdee sagalee ilma namaa irraa barbaadde sagalee Rabbii dhabda. Na zallamuu sanitti miidhamanii jiraniif hin beekan malee. Ani maaliin godhe? Wallaahi billaahi uduwadheen sijaajaarra taa'eetiin sa'aa takka guutuu adda lafa dhaabee booyee sa'aa takka osoon adda lafarraa ol hin kaasin kan bishaan imimmaan akka bishaaniitti narraa yaa'an yaa Rabbii kiyyaan jedhe yoo ati na bira jiraatte yoon haqa sirraa qabaadhe yoon dhugumatti ani miidhame yoo dhuguma sagalee tiyya cuqqaaluudhaaf dandeettii fi feemasummaadhaaf sagalee hawaasaa kanarra sagalee nattaan sagalee kiyya siin qaba ani yaa Rabbii kiyya ummata kana narraa qabi jeetiin boo'e biyya kanatti because na dhagayame miidiyaa guutuun ajandaa kiyya ka Mubaarik asii ummata haaseesse ka Asliin asii ummata haareesse nama 15,000 Feesbuuka lamaan irratti jechuudha. San jee ummanni kun dila kana diinummaa akkanatti dhageettuma sagalee ummataa kanaaf qabanii jeetiin boo'ee garuu Rabbiin kiyya nan darbine anaa fi hawaasa kana akka malee adda dhawan. Akka malee addaan cabsa wallaahi an duraan Oromoon takka na arrabsuun turre. Rabbii guyyaa qiyamaatti isinii kakadhe gaafaan ani Ijipti keessa jiru takkaa Oromoon sabboontuu teenya gootittii teenya jabduu teenya malee naan jetteen beektu. Eega gaafa akka Mubaarikii fi Asliin nama narra duulchisan gara waggaa 2ti sabni kun narraa gabbuu dide Oromoo waaniin takkaan dubbatin irra dubbachaa jira. Isni galee bakka na dhawanii na dhawanii na dhawanii meediyaa kanaan jechuudha uummata illee hanqa danda'an na sossoosanii hijaa osuma hijaan sana jirtu ittiin dubbadhu because na bira dhaabbachuu qaban turan malee sila akkasitti na dhawuu hin qaban turan yeroo sanii ani waan san hunda dabarsee sanillee Rabbi jecha dhiifamallee godheefiitiin jira garuu sharrii nama yaaduun nama kuffisuudhaaf namarratti wal mari'atanii qabsaawanii akkasitti narratti hojjechaa turtan san isiniif hin milkoonne. Ani amma hamtuu isin hin qabu, isinin kabajaa, nama isin boodaan dhufus nama isin wajji tures hin ganinaa jechuu barbaadeeti ani. Hin ganinaa. Because shirri biraallee jira waan takka takkaan ta'in dhaqab. Akka viidiyoon kiyyallaa akka sagaleen tiyyan dhaga meediyaa kanarratti wanti anarratti silaa dhoysaa fi zaahiraan irratti hin godhamin hin jiru. Garuu Rabbi yoo qabatte namni si danda'u hin jiru. Ilma namaa qabattee ni kufta. An takkaa ilma namaa qabadhee hin beeku Rabbii malee. So kanaafi wanni gaafas narratti waan akkanaa kana isaan shiraan irra godhan garuu wanni narratti dhugaadha. Wanni an jechuu barbaadu dhaadachuufi miti. Sagalee kiyyaas hawaasni beeka. Sagalee isaaniillee hawaasni ni beeka. Dhugaa fi sobaaf eenyu akkan jiraadhu, maaliif akkan jiraadhullee uummanni kun ni beeka. Dhugaa kiyyaa fi warra dhugaa hordofu wajjin arra gaheetiin jira. Miidiyaa irraayis hin banne, uummata kiyyaaf hangaan danda'us hin ganne, miira keessa galees jechi hamaan narraa bahee uummata kana hin madeessine waggaa meeqa haga irraa, alhamdulillah. Siin gorsuu barbaade ammaan. Ilaanas Ilma namaarraa gaariin eeggatin, faaruus hin waa eeggatin. tokko dubbachuu barbaada. Waa takka dubbachuu barbaada haasaati. Naaf ta'u. Ayyoon itti naaf malee waan itti naaf hin qabu koomantii sana mootu si godha. Ani waan namatti naaf hin qabu. Wallaahi lazim. Duula ani miidiyaa kanatti ka dhufe tutture, garuu haa fayyada, ima fayyadamaa, garuu eefa gartee miidiyaa irratti mul'achuu eegalee as dhiyoodha malee turaadhaan miidiyaa kanarra. Gizee jalqaba asliin bismillaahi jedhee ka'u miidiyaa kanarra hin jiraan. Ka'umsa isaa irraa beeka jechuu barbaade. Garuu nama ani agartee shira, wallaahi lazim, nama arge, an nama lafa kanarratti hedduu arge. Nama gadhe, nama agartee jazaa gootuuf ulfina feete, yoo ati ulfina feete gooteef, wallaahi wabillaahi harree fi inni tokko. Yoo xiqqishuma wayii ati rabbiin agarte, an rabbiin akkas naa godha, rabbi akkanatti yoo ana gaafadhe, hin kijibin, wal beeyna. Maal akkati hojjattu, rabbi akkana naa godha jettee maal akkati hojjattu, wal haasattarru. Wal haasattarru. Amma dhiisii amma haasa'u kana ani gorsa sii kanuufin kana dubbadhe. Ilmi namaa nama hubachiisuu hin danda'u yoo rabbi taate malee. Rabbi yoo qabatan ilmi namaan kufu siin jechuu barbaadeeti. Amma wanti ati gootu haasa'u Gaafa miidiyaa geemii dhiisii. keetii sanirraa, gaafa geemii keetii sanuu bar shira. Qoy, dhiisi, san dhiisi. San dhiisi. Amma siin gorsuu barbaade ani wanti ati gootu rabbii kee fi uummata kee qofa qabadhu. Ayyee? Hordoftoota keetii fi amma wanni sirra jira, wanni ani guyyaa tokko deebisaa namaa deebisee hin beeku. Amma deebisaan kun seenaan haasa'u jira sii galee. Kan amma haasa'u jiru seena. Silaa namni badee, silaa arraba namaatii namni badee, silaa duula namaatii namni badee, anaaf badaa siin jechuu barbaadeeti. Hawaasni kunis ni beeka. Ol Ni qabaa beekan, rabbi qaqqabaa namaa ol qabaa rabbii jette. Wanti maati gootu faamilii keetit deebi'i, ija namaa akka malee si seenee jira. Du'aayii godhadhu. Sheekottiin abbaa shammoo jaallee wallaahi du'aayii si godhan keessaa illee sagalee naa erganii naafillee barreessanii jiranii. Nama hedduu sirraa gammadee deebuu keetiif duraan namni sitti rifatee ture akka malee. Sii galee? So ati ilma muslimaati, ilma warra guddaati, ilma warra si.